Wajjin dhaabattanii du'aayiidhaan, gaaffiidhaan, daawwattanii karoota garaagaraatiin hagarraatti illee gaafii maal taatettan illee hedduu hedduu galatoomaa wallaahi. Baatii afuraffaa kan kee irratti miidiyaatti dhuftee uummata Oromoo kabajamaa jaalatamaa jalqabarraa kaatanii du'aa'ii kan nu gootan ka yaada share nu gootan irraa hin gubnu, haadha obsinaaniitiin obsinaaniin akka seeraan guddistu abbaan isaa yoo garii live illee seenaa yoo garii dhimma namaatiif illee deemaa dalagaallee ni. Har'anaaf sibira ga'ee naaf salphate dhugaane. Har'anaaf sibira ga'ee naaf gatii dhabe dhugaane. ተመልክተናል። እንዴት ናችሁ? ደህና ናችሁ ወይ? ሁሌም ሀዊ የት ነች? ለምን ያው ዛሬው መጣሁ። በጣም ደህና ነኝ። ልጄም በጣም ደህና ናት። ሁሉም ነገር ሁሉም ነገር። አላሁ አክበር ተዓላ አቡ jaartii maan irraa gaggabsitan. እናን Tura keenya kabajamatu surprise nu godhanii. Surprise taane. Baguma surprise taatan. Yaa wallaahi. Haadha dhiiraati, haadha dhiira deettee dhuftee. Wajjin dhaabattanii du'aayiidhaan, gaaffiidhaan, daawwattanii karoota garaagaraatiin hagarraatti illee gaafii illee maal taatettan illee hedduu hedduu galatoomaa wallaahi. Maasiniin jedha Oromoo kiyya. Itti aansee ደግሞ wallahi ani maal beekari obsinaan immoo hedduu yaadda jirtu sinii finna. Yaada boqoo sinii finna. Arguu barbaadanii. Finna. እና galata guddaa isinii galchina, hedduu galatoomaa. Hojjetaa akka bade waan hin jedhu iyyaan maal ta'e wallahi ijoollee. Ayyaan illee dhuguma dubbatuuf carraa kana fayyadamee carraan akka har'aa kun deebi'ee guyyaa biraan argamu maaliif guyyaa jalqabaaf ati deettee miidiyaatti deebitee dhuftee baatii 4 har'a haga deessee baatii afuraffaa kan kee irratti miidiyaatti dhuftee uummata Oromoo kabajamaa jaalatamaa jalqabarraa kaatanii du'aa'ii kan nu gootan ka yaada share nu gootan ka gaddaa gammachuun waliin qoodamtan haga har'aatitti haga sa'aatii ammaa kanatti du'aa'ii nu gootanii rabbiin bultii nutti ijaaree ilmoo nuu kennee ilma keessaallee ilma dhiiraa rabbi nuu kennee wallaahi galanni keessan bilisummaa haa ta'u, gammachuu keessan bilisummaa Oromootiin nu haa agarsiisu. Galatoomaa, ulfaadhaa, ulfinni isinirra haa turu. Baga isin qabaannee kinu har'a guyyaa dhuftanitti illee doktorri keessan faatii obboleewwan kiyya kabajamaan nu ulfeessanii Yaa wallaahi. simannaa gaarii nu godhan, simannaa nu fakkaatuu fi simannaa Oromoo fakkaatu nu godhanii haadha obsinaanii bifa bareedaan simatanii. Kanaaf maal akka jennee isin galatoonfannu hin beeknu. Oromoo tiyya qaalii, saba kiyya kabajamaa, obboleewwan tiyya, Dr. Aslii dabalatee hundi keessan warroonni koomentii jala deettan, Sheekh Kamaal waan ofii, hundi keessan koomentii jalatti ትንሽ በአማርኛ መነገር ልበልና ውድ ወንድም እህቶቼ ይኸው comment ስርም ያላችሁ እስከ ዛሬ ከኛ ጋር የነበራችሁ በዱዓችሁ በጸሎታችሁ በሁሉም ነገር ከኛ ጋር የቆማችሁ አልሐምዱሊላህ አላህ ወንድ ልጅ ሰጥቶናል። በልጅ ተባርከናል። የልጅ አባትና እናት ሆነናል። አልሐምዱሊላህ የጩጬውን ፎቶም ያው ከ2 ወር ለጥፋለሁ። 6 ወር ሲሆነው ስድስተኛ ወሩ ላይ ፎቶውን ለጥፋለሁ። እስከ ዛሬ ላደረጋችሁልኝ ጸሎት፣ ብርታት፣ ሞራል ለሁሉም ነገር ከልብ እናመሰግናለን። እንወዳቸዋለን፣ እናመሰግናለን። Akkasii Oromoo tiyyaa, warqii kiyyaa, saba kiyya jaalatamaa fi kabajamaa, haasaa isinitti hin dheeressinuu, yeroollee isinirraa hin gubnu. Haadha obsinaaniitiin obsinaaniin akka seeraan guddistu abbaan isaa yoo garii live illee seenaa yoo garii dhimma namaatiif illee deemaa dalagaallee ni jira. Halaaftinnetiin guddaan daa'ima guddisuu haadhumarra jira mure. እና obsinaanii kana qabsaayaa Oromoo falmataa dhaadhaa dhala namaa hunda ija tokkoon ilaalu, ka eenyummaa isaa beeku, ka akka afaan isaa beeku, ka aadaa isaa beeku. Daqiiqaa takka Dr. Asiliif haadha Faaxee live seensisnee haa dubbisuuni namoota biroollee daqiiqaa takka.